Tolee, nagaadhaaf araarri jaalalli Waaqayyoo bakka kallattii qixa jirtan mana jirtan hundumaatti isiniif haa baay'atu. Obboloota koo jaallatamoo kabajamoo miseensa chaayinaalee kootii, akkam jirtan? Nagaa keessanii? Warroonni amantii biraa Musliima, Ortodoksii, Waaqeffatan, ashamaa harka fuunee, nagaan Waaqayyoo, nagaan Waaqa jiraataa bakkuma jirtan hundumaatti isiniif haa baay'atu. Nagaa kottaansuudhaan warri chaanalii kanaaf haaraa taatan subscribe gochuun maatii naaf ta'a, ni jajjabeessa. Maatii koo naaf ta'aadha. Akkuma kanallee warroonni maatii naaf taatanii jirtan like, share gochuun hin dagatiinaa. Gooftaan isin haa eebbisu. Guyyaa har'aa kana gaaffii ajaa'ibaa, guyyaa sanbataati guyyaan har'aa. Gaaffii tokkoon gaafatame, gaaffii ulfaataa tokkoon gaafatame. Gaaffiin gaafatame kanaaf immoo deebii quubsaan laadhe. Gooftaan haa eebbifamu, baay'ee na gammachiisa. Deebii quubsaan laadhe guyyaa har'aa kana jechuudha. Innis maalidha yoo jettanii, diina ishee jedhan, seexana ishee jedhantu gaaffii tokko na gaafate. Ani immoo deebii quubsaan laadheef jechuudha. Maal jettee na gaafatte yoo jettan, ati maaliif kolfitaa naan jette jechuudha. Laga guddaa tokkotu anaaf ishee gidduu jira ture. Walitti hin seennu jechuudha. Fageenya irra jirra beektaa. Baay'ee narraa fagaattee jirte jechuudha. Achiin booddee ati maaliif gammaddaa dirroo naan jette. Jennaan abbaa kootu gammadii naan jedheen. Naan biyya keessaa jette. Namni dhumeeraa jette. Namoota baay'eetu du'aan lafa kanarraa darbee naan jette. Namoonni baay'een immoo lolicha hamaarra jiru naan jette. Namoonni baay'een immoo du'aanifis qophaa'anii kan jiran jiru jette. Kan hundumaa immoo kan hojjechaa jiru nudha jette. Ati garuu jette, guyyaa hundumaa fuulli kee ifaadhaa, hin kolfitaa, maaliif naan jette. Namoonni baay'een addana keessaallee gaddaa jiru. Sababii achitti wanti baay'een ta'aa jiruuf jedhanii gaddaa jiru, bu'aa jiru jette. Kanaaf immoo ati immoo maaliif kolfitaa, maaliif gammadda guyyaa har'aa kana, mee natti himi naan jette. Abbaa koo isa waaqarraa isa hundumaa danda'utu gammadi naan jedheen. Yeroo hundumaa gooftaatti gammadaa, ammas irra deebi'een jedhaa, gammadaa kan jedhutu barreeffamee jira, isan dubbiseen jedheen. Achiin booddee baay'ee na ajaa'ibe jireenyi kee kun naan jette. Ganaa si ajaa'ibaan jedheen. Bitaa sitti galeera mitiin jedheen. Amma yoo ganaa bitaa sitti gala, waa'ee koo hin beektuun jedheen. Waa'een koo siin galuun jedheen. Isin gaafattee beektii? Gaaffii akka kana yoo isheen isin gaafatte akkatti deebisaaf isin. Kanaaf ani jedheen jechuudha. Biyya lafaa kanarraa qoodan qabuun jedheen. Ani kan biyya lafaa miti, Yesuusiif naqatameera jedheen. Faarfannaa tokkoon faarfadheefi. An kan biyya lafaa miti, Yesuusiif naqatameera. Abdii kee kutadhu diinaa, an kan gooftaa koo ta'eera. Waaqayyo gaachana kooti, eenyutti gargar nan baasu. Na wajjin hin jira hooti, Waaqni kaaleemiif iyyaasu. An kan biyya lafaa miti, Yesuusiif naqatameera. Abdii kee kutadhu diinaa, an kan gooftaa koo ta'eera. An kan biyya lafaa miti, Yesuusiif naqatameera. Abdii kee kutadhu diinaa, an kan gooftaa koo ta'eera jedhee tanan faarfadheef jechuudha. Achiin booddee ammayyuu siin gallee nannaaf hin galle waa'een kee kun naan jetti. Isa kana immoo beektaan jedheen. Isa kana beektaa gaafa jedhe. Udduu duubuma firee jette yeroo galagaltu. Mataadhaan galagalte. Matumaan galagalte. Dhoqqeedha yeroo kana dhoqqeetti makamtee osoo dhuman ilaaluu daara badde taate. Osoo dhuman ilaalu. Galaana keessatti gad darbatamte, galaanni anaaf ishee gidduu jiru sun ishee fudhatee sokke. Halliqe. Hin dhumeef bakka har'a diina koof. Har'a diina kootiif dhumeera. Har'a diina keetiifis dhumeera. Ameen jedhe. Galanni Waaqayyoo Waaqa jiraataatiif haa ta'u. Diina keenyaaf dhumeera. Ofumaa kiyyoo tartara. Ofumaa boolla qota. Ofumaa yaada qopheessa. Ofumaatii karoorsa malee diina keenyaaf dhumeera. Diina kootiif dhumeera jedhi namni dhaggeeffattu. Gooftaan isin haa eebbisu. Sagantaa biraadhaan hanga walitti deebinutti shaaloom, nagaatti naaf tura.